Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota risaalaa oduu torbaniitii wajjin ana Sumayyaa Muhammad durarratti hangafoota oduu isin dhageessisna. Guyyaa Jimmataa Bitootessa 25 bara 2016 mormiin tasaa sagaleen teenya haa dhagayamtuun gaggeeffamuun isaa dhagayame. Fincilli diddaa gabrummaa mootummaan ukkaamsuuf yaalii godhullee mormiin akkuma itti fufee jira. Bitootessa 24 kitaabni Ustaaz Ahmaddiin Jabaliin barreeffame yeroo lammaffaatiif Saawudii Arabiyaa magaalaa Jiddaatti eebbifamuun ibsame. Obboleessi keenya Salahaddiin Saayid dararaa fi cunqursaa waggaa 3tiin booda mana hidhaa irraa bahuun beekame. Godina Harargee Bahaa aanaa miidhagaa tolaatiitti hawaasni rakkina bishaaniitiin dararamaa jiraachuun ibsame. Amma oduu bal'inaan. Guyyaa Jimmataa Bitootessa 25 bara 2016 mormiin tasaa sagaleen teenya haa dhagayamtuun gaggeeffamuun isaa dhagayame. Gabaasa qindaa'eef Maammee Yaasiin. Mormiin cimaa tahee guyyaa Jimmataa jechuun Maarchi 24 bara 2016 magaalaa Finfinnee naannawaa Meeksikoo masjiida Jarmanitti gaggeeffameeti jira. Eega mootummaan abbaa irree hawaasa keenya kan musliimaa cunqursuu eegalerraa jalqabe hanga yeroo ammaa jirru kanatti hawaasni mormii nagayaa dhageessisuu cimsee itti fufeeti jira. Haaluma kanaan guyyaa Jimmataa dabre magaalaa Finfinnee naannawaa Meeksikoo masjiida Jarman jedhamuun beekamutti salaata booda hawaasni sagaleen keenya haa dhagayamu jechuun akkuma baratametti hiriira nagayaa bahaniiti jiran. Akkuma taajjabdootaa fi hirmaattoonni hiriira kanaa ibsanitti hanga gaafiin teenya deebii argattuu fi mirgi keenya kabajamutti akka duubatti hin deebine irra deddeebi'anii ciminaan mootummatti ibsaa akka jiraniis beekuu danda'ameeti jira. Fincilli diddaa gabrummaa mootummaan ukkaamsuuf yaalii godhullee mormiin akkuma itti fufee jira. Bal'ina oduu tanaatiif ammas Maammee Yaasiin. Qabsoon fincila diddaa gabrummaa akkuma itti fufetti jira. Qabsoon fincila diddaa gabrummaa kan mirga abbaa biyyummaa gaafachuu ammaaf xiqqoof kan tasgabbaawee ta'ullee bakkoota takka takkatti ciminaan kan itti fufee jiru hoggaa ta'u bakkoonni gariinis boqonnaa fudhachaa akka jiran ibsama. Garuu fincilli kun yeroo xiqqaa booda humna oowwituun Oromiyaa guutuu keessatti akka haarayaatti akka jalqabu beektootaa fi hayyoonni Oromoo onnee guutuun ibsaa kan jiran ta'uunis hubatameeti jira. Kun osoo kanaan jiru mootummaan abbaa irree kan afaan malee gurra ummataan dhaggeeffatu hin qabne kun dargaggoota abdii boruu ta'an adamsaa gara mana hidhaa guuraa akka jiru beekameeti jira. Torbanuma kana keessa dargaggoonni hedduun bakka adda addaarraa qabamanii ukkaanfamaa kan jiran ta'uunis beekameeti jira. Akkasuma yuunivarsiitii Walqixxeerraa barattoonni 16 kan hidhaman hoggaa ta'u Harargee Bahaattis magaalaa Giraawwaa bakka Araarsitti jedhamutti warreen hidhamanii jiran keessaa maqaan namoota 249 ifa taheeti jira. Gaafiin uummata Oromoo gaafii mirgaa tahuu kan amananii fi warreen waraanni isaanii ajjeeseefis gumaani kafalla jechaa jiraatanis gama biraatiin hidhaa fi ajjechaan akkuma itti fufetti jira. Bitootessa 24 kitaabni Ustaaz Ahmaddiin Jabaliin barreeffame yeroo lammaffaatiif Saawudii Arabiyaa magaalaa Jiddaatti eebbifamuun ibsame. Gabaasa qindaa'eef Abduun Naasir Tufaa. Kitaabni obboleessa keenya Ustaaz Ahmaddiin Jabaliin barreeffame marsaa lammaffaatiif magaalaa Jiddaatti haala bareedaan eebbifamuu isaa dhagayame. Kitaabni obboleessa keenya kabajamaa fi jaalatamaa Ustaaz Ahmaddiin Jabaliin barreeffame Atseewwan sadeen kan jedhu magaalaa Jiddaatti haala bareedaadhaan Maarchi 24 bara 2016 eebbifamuun isaa dhagahamee jira. Kitaabni kun yeroo jalqabaatiif magaalaa Riyaaditti maxxanfamee kan ture yoo ta'u garuu magaalaa irra oolee xumuramuu isaatiin yeroo lammaffaatiif magaalaa Jiddaatti akka haarayaatti magaalaa irra kan oole ta'uu odeeffannoon arganne ni addeessa. Sagantaa eebba kitaaba kanaa irratti ulamaa'onni adda addaa kan affeeraman yoo ta'u kitaabni kun haala owwaadhaan eebbifamee jira. Ulamaa'ota sagantaa kana irratti hirmaatan keessaa Sheek Idris Dagaan, Sheek Yaaqut Abdul Majidii fi akkasumas ulamaa'onni birootis kan argaman ta'uun beekamee jira. Muslimtoonni lammii biyya keenyaa kan magaalaa Jiddaa jiraatanis qophii kanarratti hirmaachuun qophichi bifa bareedaa fi milkaa'inaan akka raawwatamu taasisanii jiranii. Egaan dabalataan wanni asirratti yaadatamu qabu
Ustaazni keenya kun kanaan duras manuma cunqursaa kana keessa taa'uudhaan kitaaba lama kan nifaaqaa fi munaafiqummaa jedhu akkasumas fir'auna fakkeenya abbootii irree kan jedhu barreessuu isaati. Qoreewwan keenya harka mootummaa zaalimaa kana keessa jiraatanis harka kennanii osoo hin taa'in hojii isaanii bareedaa fi boonsaa ta'e hojjechaa jiraachuun isaanii hawaasa keenyaaf gammachuu guddaa kan kennuufidha. Dabalataanis kitaabni ustaaza keenyaa kun maarchii 27 bara 2016tti gama feesbuukiitiinis bakka miseensi koree fala barbaaddu ustaaz Yaasin Nuuruu akkasumas ustaaz Baharuu Umarii fi gaggeessaa waltajjii awwaliyaa kan ta'e obboleessa keenya Saabir Yirguu fi ustaaz Muhammad Faraj argamanitti bifa ho'aadhaan eebbifamee jira. Dhaabbanni Risaalaa Internaashinaal kitaaba jayni keenya ustaaz Ahmaddiin Jabal mana hidhaa keessa taa'ee afaan Oromootiin barreesse kutaa Minisootaa magaalaa Miniyaapolis keessatti eebbisiisuun isaa ni yaadatama. Kitaaba obboleessi keenya mana hidhaatti cunqurfamaa dararamaa gubamaa rakkoo hangana hin jedhamne dhandhamaanuuf barreesse kana nuti ummanni muslimaa hangam takka dubbisuudhaaf qophiidha. Obboleessi keenya Salahaddiin Sa'iid dararaa fi cunqursaa waggaa 3 booda mana hidhaa irraa bahuun beekame. Salahaddiin wajjin turtiin bilbilaan goone akka kanaa gadiitti isiniif dhihaata. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duraan dursu alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbiin subhanahu wa ta'ala hawaasa bal'aa muslimaa wajjin isaan keessa turre isaan keessaa nu baasee isaanitti nu deebise galanni rabbii laaf haa ga'u jecha. Gaafan dura qabamu san haalli turee fi akkaataan ture inni qabama jeetis takkaatis yaadne already akkuma nama bira akkuma namni kaan jiraatutti already jiraatu jira. Keniyaan ture Keniyaa taa'eetiin Keniyaarraa deebi'ee baasii takka anuma biyya taa'ee ganama mucaa saahiba hiyyaa tokko wajjin magaalaa dheenee faxara nyaanneeti akkuma deebinee hulaa mana keenyaa bira dhaabbadhee jiru uummanni lama dhufanii mee si barbaanna jedhanii maali nan gaaffii takka takkaaf si barbaanna tala takka wajjin adeemnaan jedhanii mattaawaqaa isaanii nagarsanii okkee jeetiin wajjin deemee gizee wajjin deemne qaxataa kaziiraa xaabiyaa achi nageessanii achumarraan halkan san guyyaa sana achi oolee achitti waan takka takka gaafatu turanii sammoodhaan halkan baqa ganama ni baata deemtaa ijaanii halkan saa 8 immoo anumaa achi taa'u jiru obboleessa keessa addaamis fidanii. Mee eefa Finfinnee si geessan booda mana hidhaa kamitti hidhamtee waliigaloo yeroon ati achi turte hangam takka? Eega Finfinnee dheenee qaxataa bikki nu geessan maakalaay waliigala turtiin achitti dabarsinee amata 3 fi already kan maakalaay wajjin maakalaay Qaallitti Qilintoo waliigala ama 3 fi baatee 4 jechuudha waliigala. Mee keessaafuu obboleeyyan kee kan hidhaa keessatti wal agartee wal bartee biyya adda addaarraa akkasuma koree furmaata barbaaddu hawaasa islaamaa ustaazota wajjin mee yeroo akkam dabarsite? Isaan akkanatti bakka hundatti ni harkadhatee yaaddee jirta? Wallahi yoon dhugaa siime ani wanni kun ni tahaa isaan kana ni harkaa jee tillee takkaa yaadne already isaan warra siiditti beeknu fi jechuun haala daawaa isaan irratti beeknu fi warra dhageettiidhaan beeknu malee isaan wajjin takkaallee wal qunnameen beeku takkaallee ni qunnamallee jee yaadeen beeku. Akkasumas obboleeyyan keenya warra biraatis hedduu jira sababa kanaatiin achitti qabamanii achi jiran jechuudha. So isaan kana yaadeen beekuu garuu alhamdulillah yeroon isaan achi keessatti dabarsine yeroo hedduu irra umriitii keessatti yeroo irra jaalatamtuu fi irra nagarree sagantaa haala bareedaa keessatti dabarsi jeetii yaada. Alhamdulillah rabbiin carraa tanallee akkan harkadhalle na godhe rabbiin kee galanne haa galuu hin jaalatu. Maayii irratti hawaasa islaamaa kan biyya keessa jiruu fi kan biyya alaa keessa jiru mee dhaamsi ati qabduuf dhaamsa obboleeyyummaa inshaallahu ta'ala dhaamsa kana dhaammadhu turtii teenya gabaabduu arraa inshaallah kanumaan goolamnaa. Dhaamsi kiyya akka walii galatti tadhumaadha. Wallahi rabbiin subhaanahu wa ta'ala
diin isaati itiifata. Akka tiifatus amata 1,400 dura nuuf himee jira. دين خي خنا ننتي فإنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون جيتي ربي سبحانه وتعالى قرآن جتشا يرجع إسان محمد أفان إسان ترتي نوف أودي سجرا نوف مجرا سو خنافو ربي سبحانه وتعالى دين إسا وإيجن خفيفة تي ركون أدى يرو دان دين الرخ دفتو باقع في الله الدباسو في أين يتو لقوم سنين دين ربي تيف ifkhanne yeroo isaatis khanne qabeenya isaatis khanne even lubbuu isaatis eenyutu khanne diin kanaaf dhaabbataa waan jiru Rabbi subhanahu wa ta'ala baqaaf callaa dabaasuuf. Kanaafuu hundi keenya keessaafuu dargaggoon islaamaa keessaafuu shamarran islaamaa diin kana fatanaa Rabbi subhanahu wa ta'ala duratti as fidu jiru tana akkamittiin keessaa baha yoo maalin godhe yoo maal dalage Rabbi subhanahu wa ta'ala warra fatanaa kana dabru nagoda gaafii namu if gaafatu qabu gaafii namu khobatti if gaafatu qabu maal jaa'imar Umar ibn Khattab hundi keessan dalle islaamati hundi keessanu dalle islaamati aydu islaamati hundi keessanu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu adawin gama isin dalla isin aydan sanin akkanutti hin seenne ede so eegani fi aydu islaama khatan taate dalle islaamaa khataanu taate haalli sirra jirruu fi akkaataan sirra jirru amantii tanaaf maaliin bu'aa buusee dabruu qabaa jennee namuuf gaafatu qaba. At least yoo xiqqaate yooni fi waan takkallee bu'aa buusuu dadhabne sharrii ifiidhaa obboleeyyan keenya ka islaamaatiif hawaasa muslimaa sharrii ifiidhaa ofaa ofirraa waan ati sababaa keetiin nama miidhu if qabuunu akka nama amantiidhaaf bu'aa buusee jira takka ta'a. Kanaaf obboleeyyan keenya hundi keenyaa dhiiraa dhalaan jenne xiqqaa guddaan jenne silaa hundi keenya godaansa keenya gama akhiraa waan ta'eef sinqii gama akhiraadhaa fudhannee deemnu bu'aa hawaasa wanni hawaasni itti fayyadamu dalaguudhaan lubbuu teenyas tarbiyaa fi amantii irratti leenjisuudhaan gama fuula Rabbii keenyaa haa deebinuun ja'a. Dhaamsi kanumaan itti aansee wanni hin jiru obboleeyyan kiyya risaalaa intarnaashinaal dalaydantee hawaasa keessan tajaajiluudhaaf hedduu halkanii guyyaa yeroo qabdanirraa yeroo kennitanii tattaaffii godhaa jirtan Rabbiin jazaatii san jannatan isinaa kafalu itti fufaa jabaadhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra firii fi addunyaa fi akhiratti illee haala bareedaadhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jazaa kafalu Rabbi isinaa kafalu kanan jaha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godina Harargee Bahaa aanaa miidhagaa tolaatitti hawaasni rakkina bishaaniitiin dararamaa jiraachuun ibsame. Bal'ina oduu tanaatiif obboleessa keenya Maammee Yaasiin. Godina Harargee Bahaa aanaa miidhagaa tolaa keessatti hawaasni rakkina bishaanii cimaan akka rakkachaa jiran beekuun danda'ameeti jira. Hawaasni naannoo kanaa bishaan qulqulluu dhugaatii dhabuudhaan beeyladootaa wajjin bishaan horii dhuguu jalqabaniiti jiran. Mootummaan biyya teenyaa kan oduu malee hojii takka dalaguu hin beekne bishaan qulqulluu dhugaatii bakka hunda dhaqqabsiisnee jirra jechuun labsuun isaa kan beekame waggaa ta'u garuu wanni inni hojjetaa jiru faallaa tahuun isaa dhugaa hin dagatamne. Ummanni biyyattii rakkina bishaan qulqulluu dhabuutiin miidhamaa kan jiran tahuunis ni hubatama. Mootummaan wayyaanee baajata miiliyoona meeqaantama baasuudhaan hawaasa keenya ajjeesaa jiraachuunis dhugaa dhukatee miti. Hawaasa keenyaaf rakkina bishaanii furuu dhiisii kan duraan jiru cufaa jiraachuun isaa waan dho'isaa hin qabneedha. Bitootessa 27 naannoo Affaar magaalaa Dubtii keessatti ijaarsa masjiida Nuuriif sagantaan galii walitti qabamuu taasifame. Sagantaa bareedaa ijaarsa masjiidaatiif gargaarsa walitti qabuuf taasifame kanarratti ustaaza keenya qaalii kan yeroo gabaabduu keessatti harka mootummaa zaalimaatirraa bahee nagayaan hawaasa isaa kan isaaf dheeboteen walitti deebi'e ustaaz Yaasiin Nuuruu akkasuma ustaaz Muhammad Faraj fi munashid Muhammad Awwal Finfinneerraa kan irratti hirmaatan yoo ta'u dabalataanis hawaasni naannichaatii fi abbootiin taayitaa aanaa fi zoonii saganticha irratti argamanii jiran.
Sagantaan galii sassaabuu kun obboleeyyan keenya dargaggoo Diinaa Alii fi dargaggoo Muhammad Jamaaliin hoogganamaa kan ture yoo ta'u, qophii kanarratti Ustaaz Muhammad Faraj maqaa Ustaaz Ahmaddiin Jabaliin qarshii foddaa masgiidaa tokko jaarsisu, qarshii 4,500 Ustaaz Yaasiin Nuuruu maqaa Ustaaz Abubakar Ahmadiin qarshii foddaa masgiidaa tokko jaarsisu, qarshii 4,500 akkasuma Munashid Muhammad Saalaa maqaa Ustaaz Abubakar Ahmadiin qarshii foddaa masgiidaa tokko jaarsisu, qarshii 4,500 fi masgiidni Abuu Zarris qarshii 5,000 gumaachuun isaanii beekamee jira. Sagantaa galii walitti qabuu kanarratti miseensonni poolisii addaa naannichaa wal ta'uun walumaa galatti maqaa humna poolisii addaa naannichaatiin qarshii 30,000 kan gumaachan yommuu ta'u, hawwanii fi shamarran keenyas faaya isaanii kan hedduu jaalatan mormaa fi quba isaanii irraa baasuun kan kennanii fi moobaayiloonni hedduunis akka caalbaasiitti kan dhihaatanii turan tahuu maddoonni keenya nuuf gabaasan. Rabbiin nama masgiida Rabbii ijaare Jannatul Firdaws keessatti mana isaanii haa ijaaruuf jecha nutis gamanumaan gammachuu nutti dhagahame ibsanna. Bitootessa 27 markazni guddaan Jimmaa Abbaa Jifaar haafizoota 38 eebbisiisuun isaa dhagayame. Jiddugaleessi hifzii Qur'aanaa naannoo Oromiyaa magaalaa Jimmaatti argamu markazni Abbaa Jifaar barattoota barsiisaa ture keessaa guyyaa Alhadaa Maarcha 27 ijoollee 38 hifzii Qur'aanaatiin eebbisiisee jira. Barattoota Qur'aana Rabbii guutuu qoma isaaniitti qabatanii gammachuu guddoo tanaaf gahan kanneen keessaa obboleessi Ustaaza keenya hayyuu seenaa kan ta'e Ustaaz Ahmaddiin Jabalis isa tokko tahuu odeeffannoon arganne ni ibsa. Sagantaa eebbaa kanarrattis jiraattonni magaalaa Jimmaa lakkoofsaan baay'ee tahan kan hirmaatan yoo ta'u, sagantichis bifa bareedaa fi milkaa'inaatiin kan xumurame ta'uun beekamee jira. Amma gama oduulee biyya alaatirraa arganneetti isin dabarsina. Imaamman masgiid Tawfiqii fi Bilaal hawaasa isaanii kan gargaarsa masgiidaa godhan galatoonfachuun isaanii dhagayame. Oduma kanaan wal qabatee imaamni masgiid Tawhiid hawaasa isaatiif yaaminsa taasisaa jiraachuun isaa beekame. Gabaasa qindaa'eef Abdun Naasir Tufaa. Masjida Bilaaliif galiin qarshii doolaara 200,000 ol kan walitti qabame yoo ta'u, masjida Tawfiqiif doolaara 400,000 olii argatanii jiranii. Oduma kanaan wal qabatee imaamni masjida Tawhiidis Apriilii 2 bara 2016 gargaarsa masjidaatiif hawaasa muslimaa maraaf yaamicha taasisaa jiranii. Kanaafuu akkuma ergaan tun isin bira geetteen namni argitee Rabbii fi Rasuulatti amantanii mana Rabbii ijaaruu jaalattan akkuma duraan barattanitti ammallee ijaarsi mana Rabbii waan itti fufuuf jecha رسول عليه الصلاة والسلام من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة هل تريد أن تبني قصرا في الجنة من ربي كيس فوق جالتشو فيتني جتشو الآن غير كيسن إرقادة برسو فدا بكين أنا مرة برسو تجرو كوني هري جبدو تكا غرتي والجيتي علماء مسيدة توفيق كيستي ولين تري أكو مثلا بليسكي ناصر نودين أسجنا سجنتا قد أتيتي نغرتي دبرسو سوجدو أما مو أسيتي والجيني أما سجلين تينت أمة بلا حاجتو إن شاء الله إردي بني خراب الباچسون إرقا إتيان تولي دبرسوان بربانوف توني اللي تجلق أبات هاتي بود اللي أغرتي خراب الباچسون إرقانا كديم تبربانا حواس كينا كوتا هرمادا مسجد توحيد إسوام التجرى ربين توحيدا وحاكين لسنين جدا قالتهم جزاكم الله خيرا يامين ساغرتيغا من ربي إجارة إرتي شينيم إسياما جران خانا جرا أواتون أكا غرتي أبلوما إسلاماتي في أكا سمتي لموما أولين كمنت اللي والبريد شودا يامين سربي خانا سبحانه وتعالى أواتون رقمتي من ربي جارو يجون رب سبحانه وتعالى أمنتي رب سبحانه وتعالى أتف لافسه وبليين خينا خمبرات فلافس وجولا أتلين تن أمنتي هركا قبضو أمنتي تدرنج إمسيتي برچو جبيسيتي غرتي ربي خي سبحانه وتعالى درن جبرو داف مني بك أددتي مني ربي جرمون والله خوني درقاما غرتي نمني هندينو بهوك أبو جئتين غرتي يا مسخنا شني غورا أكما بلالي أواتن أكما توفيق أواتن توحيد بت مسجد توحيد مكان سامالي مي توكيتم با ربيتين مكان توكيتم با ربي كما مسجد توحيدي توحيد الأمة توكيتم ما أمتا توكيتم ما أمة إسلاما توكيتم ما أمة أولوبودا أسرتي بولتو وان حجيلو
achirratti akkuma dhiyootan akkatti harka walii baafnee biyyallee achirratti kadhannaa hinaafina akkana isin jaa rabbii isin haa milkeessu waan isin jaa nu gammachiiftanii. توحيد إسلامك سنتر خوتاتي سينا نخيستي هجدا إسنين جاء يا حواسا مقالا لكو جبتن خلاف دوباقرتي فإنا ربي قداتين إن شاء الله أبريل قويا لما توحيد إسلامك سنتر حالة جرمي جيفتي تولفتي بريفتي قوما إيسا دوباقرتي بلدستي فولا إيسا بني حكا إيسا بلدفتي قفلا إيسا بني isin eegaati jira kanaaf duba gartee akka nurraa hin hafne kabajaa fi jaalala guddoo isniif qabnuun isin afeerra insha Allah ta'ala توحيد قماشي توحيد خطربان رفو خجلنا سوني أبريل قويا لماتي سألين ساعة سديهتي إن شاء الله تعالى أكسمو غرتي وري أونلاين جرتني لين تليفون غرتي مسكيدا رويتني قماشو دنتيسني ورقرتي لوكال جرون وهندن إن شاء الله تعالى مسجد بلال الرا مسجد توحيد الرا حواسنا خينا جودتي مسجد توحيد سيمبوليت أركمني أكغرتي مسجد سن قماشو قوني برد أبنو خبجادان والقافن إن شاء الله تعالى ربي خير الدنيا آخرة سني آخنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bitootessa 26 Kanaadaa Edmontonitti konferensii mata dureen isii Rabbi yaadachuu jedhu akkasuma deeggarsa hawaasa Oromootiif qaban agarsiisuun isaanii dhagayame. Bal'ina oduu tanaatiif Mustayinaa Umar. Waa yeroo ammaa hawaasa Oromoo irratti mootummaan wayyaanii hojjechaa jiru ilaalchisee Maarch 26 walgahii addaa magaalaa Edmonton keessatti Masjid Al-Ansaarii fi Masjid At-Taqwaan waliin tahuun qopheessanii haala bareedaan xumuramuun isaa beekame. Masjidni kun lamaan marsaa sadaffaa kan muhaadaraa wajji qopheessan yoo ta'u qabxiilee lamaan gurguddoo muhaadaraa kanaatis waan Rabbiirraa wal yaadachiisuu fi akkasuma akkaataa ummata keenyaa kan mootummaan gabroonfataan fixaa jiru kana itti gargaaran irraa wal mari'atuu ture. Eegaa hawaasni keenya yaada isaanii wal dabarfachaa oolanii haala ummata keenyaa kan mootummaa wayyaanii sababa tokkoon maletti dhiiga isaanii lafatti dhangalaasaa jiru kana itti gargaaranis mala dhawanii nagayaan saganticha xumuranii addaan galan. Kungaa waan ummanni addunyaa tanarra jiru hundi itti yaadee ummata miidhamaa jiru kana cinaa dhaabbachuu qabudha. Obboleeyyan keenyas Rabbiin hojii isaanii irraa haa jaalatu, biyya teenyattis Rabbiin nagaya haa buusu jenna. Bitootessa 25 fi 26 muhaadaraan hawaasa muslimaa biyya Norway keessa jiraataniin gaggeeffamuun isii dhagayame. Bal'ina oduu tanaa Mustayinaa Umar akka itti aanutti nuuf dhiheessiti. Maarch 25 fi 26 muhaadaraan hawwituun hawaasa muslimaa biyya Norwaytti gaggeeffamuun isii dhagahame. Muhaadaraan kora jahaffaa hawaasa muslimaa Awurooppaa biyya Norway magaalaa Oslo keessatti guyyaa sabtii fi alhada jechuun Maarch 25 fi 26 bifa nama gammachiisuun gaggeeffamuun ibsamee jira. Sagantaa kana irratti hawaasni muslimaa hedduun qooda irraa kan fudhatanii turan yoo ta'u sagantichi haala bareedaan xumuramee jira. Aalimaan kabajamoon kan akka Sheekh Muhammad Hamidiin Sweden irraa, Dr. Muhammad Taaj Saudi Arabiyaa irraa, Sheekh Yusuf Nuuree UK irraa, akkasuma Ustaaz Raayyaa Abbaa Maaccaa Oromiyaa irraa muhaadaraa kanarratti kan argaman yoo ta'u keessumoonni biroo hedduunis qophicha irratti kan argaman ta'uun beekamee jira. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Obboleessi keenya Dr. Amiin Abbaa Gumbul gama akhiraa deemuun isaanii dhagayame. Obboleessi keenya kun magaalaa Jimmaatti dhalatee kan guddate yoo ta'u barnoota isaa eega xumuree booda aanaa Adaabbaatti godaanuun hawaasa isaa tajaajilaa ture. Dabalataanis qabsoo ummata islaamaa kan biyyattii keessatti godhamaa jiru maallaqaan gargaaraa kan turee fi akkasuma qabsoo ilmaan Oromoo kan yeroo ammaa gaggeeffamaa jirus harka keessaa qabda jechuun kan hidhamee fi garuu wabiin kan gallakkifame ta'uun beekame. Dr. Amiin awwaalcha haadha isaatiif gara bakka dhaloota isaa magaalaa Jimmaatti deemee kan ture yoo ta'u osoo achirraa deebi'aa jiru balaa makiinaa kan uumameen bitootessa 30 lubbuun isaa dabruun beekame. Obboleessi keenya Dr. Amiin nama akkaan sadarkaa guddaa hawaasa isaa keessatti qabu waan tureef awwaalchi isaa bakka ulamaa'onnii fi hawaasni kumaatamaan lakkaawama argamanitti gaggeeffamuun ibsame.
Hoggansi Risaalaa Intarnaashinaallii fi nuti gaazixeessitoonni Risaalaa Rabbiin obboleessa keenya jannataan haa badhaasu jecha warra isaatii fi ummata Islaamaa hundaaf sabrii fi jajjabina hawwina. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kan akka isaa hedduu akka bakka nuuf buusus ni kadhanna. Eegaan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa oduun har'aaf isiniif qabannee dhihaanne kanuma fakkaataa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.